Nama wahiitu gaaf tokko umraan godha je'eeti, sheeyni guddaa wahii dhufee umraa yeroo godhu manaamaan nama wahii argeeti, nama manaamaan arge kana bira na geeysaadha jee. Manaamaan nama akkam agarte? Nama Rabbi waggaa 40 Ka'baa kana jalatti Rabbi gabbare tokko jira harama kana keessa. Dhagaa jirtanii miti? Nama waggaa 40 Rabbi gabbaree jira harama kana keessa. Nama sanitti na geeysaadha, milikataan Rabbi itti na ergee jee. Hayyee. Hogga bira geeysanii, yaa abalu, manaamaan edda si arge jennaan, manaama ati na argite san si himuu jeen. Dhaggeeffadhaa qalbiidhaan. Qalbiin dhaggeeffadhaa bakka tana. Manaama ati eda na argiteen san maal akka inni ta'e si himuu jeen ee. Rabbiin manaama keessatti mallattoo sitti ergee sagalee wahiitiin, yaa abalu abalu, ati jannatan seentu jahiin siin hin jennee jeen. Ee, akkas naan jaan jeen manaamaan. Waggaa 40 kun as taa'ee Rabbi gabbaru jira. Amatuu namni hoggaa hajjiidhaa dhufu, abalu ati jannatan seentu, Rabbiin namuma tokko naa dhaama jeen manaamaan. Maali, ati maal balleessite jeen. Namtichi kun ja'an daqiiqaa muraasallee boqonnaan fudhatu ja'an harama san keessatti. Nama ganamaa galgala salaatu, nama boqonnaan qabne, nama yeroo takka gadi hin teenye, nama sujuudni isaa tastaghribuun, yaani nama cinaa sa'aafaa taa'u gartee sujuudarra, warra akkasiiti, warra Rabbitti kaan dhiyooti jedhee namni yaadu jechuudha. Qissaa tiyya siifin himaati kootu jee gatteessisa sheeyticha. Yaa sheekha jeen. Angaafaan dardara ture, farshoon dhuguu ture jee. Kana osoon farshoo dhuguutiin gaaf takka anaa farshoo dhugee saahibbanii wallolee aaree bilchaadhee mana galee, ummaa tiyya ta umrii isii narra laffaatee na guddifte, ta akka malee na jaallattu, ta akka malee na arifattu, ta anaa farshaanee mana galu kanaa qabdee gartee tartiibaan akkana gootee bakkana gootee nagayaan na ciibsitee fuula narraa dhiixee ganama hogganan kee nyaata naa dhiyeessitu gartee yaa farshaa naa itti gannan darbine tana ummaa tiyya tanan hoggan galu na aarsite jee ummaan tiyya tunu. Aboon irraa usii deema sirraa hin jeen jee, maal na dura dhaabbattee rabshaa na keessaa miti. Ta alaatuu naa geessee dura dhaabbattee naa seene, deema sirraa hin jeen jee. Hayyee yaalma kiyyeettee ummaan tiyya na biraa kutte, ol seenee hulaa danqaradhee hoggan taa'een waswaasni na jabaate jee. Saboo dullattiin tun hanga yoomsi gorsiti naan jette lubbuun tiyya tun. Dullattummaan mana keessa teessu tun haadha ishii baanaa beeki. Rabbi balaadhaan nama hin fattanin. Dullattiin tun hanga yoomsi gorsiti, hanga yoomsi rakkifti. Ka'iitii mee akka malaaf irraa godhi jetteen lubbuun. Saboo dhugattuu jeetuma ka'ee hulaa banatee, qaallitti maal isaati ogguunda maali wanni na gorsaa ooltu jeen. Gorsi kee kun hin dhumu. Qibaaba buusu jirti haate. Dhiiteetuma cabsee haadha. Qibaaba jalacha kaa'e. Ibidda keessa. Hangana godheetuma yeroo isiin belbeltee gubachuu eegaltee qibaaba jala darbeetuma gartee manatti ol deebi'ee hulaa cufatee rafe. Maaltu kana isa godhe isa? Sakraaneeti bar. Waa takka illee quban qabu akkasuma qabu. Hoggaaniif bar farshoo irraa fagaadhaa, hashiisha irraa fagaadhaa, kokeen kunis gaarii mitii, hirooyinis bareedaa mitii hogga jedhan waan biraatiif miti kanumaafi. Tokkos PSG dha maal jedhaniin sunis gaarii miti jedhaniif waan biraatiif miti kanumaafi. Akkuma gartee dhamaatee namummaa irraa baatee hayawaana hin taaneef. San booda maal jedhe namtichi kun? Hoggaan ganama hirriba irraa ka'u ummaa je'eetiin mana keessa barbaadu seene jee. Hoggaa hunda beeki halkan akkasitti haadha rakkiseetuma ganama kee ummaa jee barbaadee faxara irraa nyaatee harka isii dhungatee mana irraa baha bara. Jinnii tanaatu harkaan abishootti kaasa malee. Ummaa jee hogga barbaade deemu qibaaba jala teessee haati kasala taate. Gubattee dhumtee duutee jechuudha. Rifaatuun gaafas rifadheen waan hin godhu wallaalee akka maraataatitti waan bakka san jiru hunda facaasee mana kiyya san dhiisee qaxxitaa dhufee harama Rabbiitti gale jee. Yeroon salaata salaaturraa salaanii nan salaatu ummaatiyyaa fi yaa Rabbi diliin gaafsan dalage naa araarami jeetiin waggaa 40 Rabbi gabbaru jira jee kuno. Waggaa 40 guutuu hoggan Rabbi gabbaree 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 bara Rabbi narraa qeebalin naa laata jee hogganan hajjii gehe namuma tokkootu dhufee jannatan seentuuti biiziif hin godhin naan jaa. Waan hangana ulfaatu agartanii amata guutuu Rabbi gabbartee ganamaa galgala Rabbi cittee yeroon ibsiif hin araaramneeti deemsi hin jedhan hulaan cufaadha. Maaliif jennaan nama inni haqatti balleeysan nama haqatti balleeysanii miti. Nama guddaa. Nama guddaa. Nama osoo si dhaltee si hin guddifne si darbitee si biraa deemtee haqa si biraa qabdu dhaltee guddiftee wajji rakkattee isaa dhuguu obsitee fi isaa guddaa akka ijoolleetti isa kunuunsiteeti deebi'ee kanatti godhe. Maaliif farshumaa fi gartee waan nama mirqaansu kanaan deddeemee jechuudha. San booda namni kun, yaaboo Rabbi siif haa araaramu. Waan inni siin jedhu sin qabu. Diliin tee gartee akka Rabbiin jedhe san haqa ta'uu naa ibsite ani wanna si dalayde. Rabbiin siif araaramuun akka jabaadha. Rabbi siif araaramu je'ee biraa kute sheeyni. Biraa kuteeti. Salaata isaa salaatee maal je'ee rafe. Yeroo rafe manaama keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namatti ergeeti. Namni kun maal je'een dhufee yaa boo gabricha kiyya kaniin amata 40 mokkore san. Amata 40 ifin dararinii siif hin araaramun je'eeni lakki yaa Rabbi naaf araaramta jee mana kiyya keessa dhaabbachuu jira. Rahmanni kiyya immoo qixaaxa kiyya irra jabaadha. Dilii tee hunda siif araarameetiin jira. Dhiifama siif godhe jiini. Yeroo seenaa akkanaa kana dhageenye wa inni lagaffaarun jaabar Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa inni lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtada. Wa inni lagaffaar yaa gabroottan kiyya. Amban Rabbii araaramaa ta'e sanii liman taaba nama tawbateef. Wa aamana nama Rabbitti amaneef. Wa amila saalihan eegasii waan gaarii dalageef. Atummaan tawbannaan, atummaan gama Rabbii deebinaan sii fi Rabbii jidduu nam takkalleen hin jiru beekadhu. Rabbi tawbaa nurraa haa qeebalu. Rabbi karaa isaa nu haa deebisu. Firdaus Rabbi nuuf haa kannu. Jannataan Rabbi nu haa milkeessu.